Bulchiinsi magaalaa Finfinnee magaalattiin magaalaa sadarkaa ishee eeggattee dorgomtuuf filatamtuu, hundaa ol jireenyaaf mijattuu akka taatuuf hojiilee misoomaa garaa garaa hojjechaa jira. Hojiilee misoomaa hojjetaman keessaa misoomni kooriidarii isa tokko. Hojii misooma kooriidarii marsaa jalqabaan hojjetameen magaalaan Finfinnee miidhagduuf jiraattonnis yaaddoo malee kan keessa socho'an ta'uun iddooleen bashannanaa hedduunis uumamaniiru. Hojiin misoomaa marsaa lammaffaa itti fufee gaggeeffamaa kan jiru hoggaa ta'u, naannolee hedduunis misoomaa jiru. Hojiilee misoomaa hojjetamaniif tumsi jiraattota magaalichaa olaanaa hoggaa ta'u, tumsa isaanii kanas bakka mana jireenya isaanii gadi lakkisuun mirkaneessaniiru. Jiraattonni yeroo mana jireenyaa isaanii gadi lakkisan bulchiinsi magaalaa bakka jireenyaa bakka buusuun iddoo jireenyaa mijataa akka argatan taasisaa kan jiru hoggaa ta'u, jiraattota naannoo Kaazaanchis, naannoo Laga Qabbannaa fi Ginfillee irraa ka'an 1051 ta'aniif sagantaa carraa mana jireenyaa baasuu gaggeesseera. ወደ 1051 የሚሆኑ የልማት ተነሺዎቻችን ከካዛንቺስ Kaafamtoonni misoomaa 1051 ta'an naannoo Kaazaanchiis, Qabbanaa fi Ginfillee irraa ka'aniif mana isaan madaaluu danda'u, bakka mijataa hojii hojjechuuf kan isaan dandeessisuu fi bakka jireenyaa fayyaa isaaniifis mijataa ta'etti akka galan taasisaa jirra. Hoogganaa itti aanaa waajjira kantiibaa fi hoogganaan dhimmoota kaabinee obbo Mokonnin Yaa'ii, bulchiinsi magaalichaa jireenya jiraattota magaalichaa akka jijjiiramuuf sadarkaa hiika qabuun hojiilee gurguddoo hojjechaa akka jiru himanii, hojiin hojjetamu akka milkaa'uuf gaheen jiraattotaa olaanaadha jedhaniiru. የነዋሪዎቿ ሕይወት ትርጉም ባለው ደረጃ የሚቀይሩ ስራዎችን እየሰራን ነው የምንገኘው። Jireenyi lammiilee karaa hiika qabuun akka jijjiiramuuf hojjechaa jirra. Kun tumsa keessaniin ala milkaa'uu waan hin dandeenyeef jiraattonni keenya kaafamtoonni misoomaa hundi galata isiniif dhiheessina. Hojii gaggeessaa olaanaan kutaa magaalaa Yakkaa obbo Biraanuu Rattaa, kaafamtoonni misoomaa misoomaaf tumsa barbaachisaa taasisuun ashaaraa seena qabeessaa isaanii ka'aniiru jedhaniiru. ከተማችን ሲለማ፣ ህብረተሰባችን ሲጠቀም፣ አብረን ተያዘን ስናድግ Magaalaan keenya yeroo misoomu, hawaasni keenya yeroo fayyadamuu fi waloon yeroo guddannu carraan ashaaraa itti kaa'annu guddaadha. Isinis carraa kana argattaniittu. Naannoleen hundi misoomuun carraa kana akka fayyadamaniif hojjetamaa jira. Kanaaf harka wal qabannee bu'aa kana galmeessuu keenyaan rakkoolees mariin furuu danda'uu keenyaaf galatoomaan jedha. Jiraattonni carraa manaa kaasan gama isaaniin hojii misoomaa bulchiinsi magaalichaa hojjechaa jiru kan deeggaran ta'uu ibsuun mana jireenyaa bakka isaaniif buufametti gammadoo ta'uu dubbataniiru. በጣም ደስ ነው ያለኝ። እውነት ነው፣ የእውነት ነው ሁሉ ነገር እና አሁን እኔ Dhugaa dubbachuuf wanti hundi na gammachiiseera. Amma ani mana kutaa ciisicha lama qabutu naaf kenname. Kun anaaf gahaadha. ንክኪ የሌለው በቴክኖ Sagantaa carraa baasuu harkarraa bilisaa fi teeknooloojiin deeggarameetu gaggeeffame. Kun waan gaariidha. ባለ አንድ መኝታ ደርሶኛል። Mana abbaa ciisicha tokkootu na qaqqabe. Carraan akkaataan ittiin ba'es gaariidha. Ani gammadeera.